qulqulluu Luqaas boqonnaa 19 lakkoofsa 1 kaasee isa jiru baran. Seenaa kana sirriitti beektu ittiin kadhattan ittiin lallabameera. Yeroo hedduu anis tajaajileera. Waaqayyo ergaa haaraa karaa sagalee kana ammas indaganaa gara kootti waan deebisee fideef Waaqayyo natti dubbata jedhaatii taa dhaggeeffadha. Dhumarra kadhannaa bal'aa hin qabna. Kasaatis sagantaan jira waan ta'eef hin baranna. Isa kadhatametti nan amana. Luqaas 19 lakkoofsa 1 ardi koppiisaas softi koppiisaas warra harkaa qabdan bilbila irraas baafachuu dandeessu. Yesuus Yerikoo dhufee keessa darbe. Namni Zakkiyoos jedhamu tokko achi ture. Inni hangafa warra qaraxxuu badhaadhaa ture. Zakkiyoos kun Yesuus isa kam akka ta'e baruu barbaade. Garuu namoonni waan baay'ataniif hojjaan isaas gabaabaa waan tureef isa arguu hin dandeenye. Yesuus karaa sanarraa akka darbu yommuu beekee namichi isa arguudhaaf dura fiigee qillinxoo tokko yaabe. Yesuus iddoo sana yommuu ga'ee ol ilaalee yaa Zakkiyoos dafii gadi bu'ii har'a mana kee ooluun anaaf taa'oo jedheen. Zakkiyoos dafee gadi bu'ee gammachuudhaan Yesuusin simate. Jarri kana arganii keessummaadhaan mana nama cubbamaa kanaa dhaqee jedhanii hundumti isaanii Yesuus irratti gungumani. Zakkiyoos garuu ka'ee gooftichaan yaa gooftaa walakkaa qabeenya kootii warra deegaadhaaf nan kenna. Kana malees eenyurraallee waa tokko giddisiisee fudhadheera yoon ta'eef dachaa 4 nan baasaaf jedheen. Yesuus deebisee fi har'a fayyinni maatii kanaaf ta'eera. Namni kunis ilma Abrahaamiyoo ilmi namaa isa bade barbaaduudhaaf fayyisuudhaaf dhufeera jedhe. Mee sagalee kanaaf harka walitti buusa. Ameen. እግዚአብሔር ቃል sagalee waaqayyo yeroo hundumaa haaraadha. Gaafa dubbisan nama haareessa otoonii keeyyuu barsiisuu baadhe gurri kana dhagaye lapheen kana dhagaye jireenya isaa keessatti waa'een uumama. Ameen. Kanaaf dhaga'uudhaan namni namana amanuudhaan immoo namni hin fayyaa. Amanuun kan dhufu dubbii waaqayyoo dhaga'uurraayi. Kanaaf ergaa akkas jedhu barreeffattu isa barbaaddu argachuudhaaf wanta barbaadamu hundumaa godhi waan jedhu irratti dubbadha. Isa barbaaddu argachuudhaaf wanta barbaadamu hundumaa raawwadhu yookiin godhi. Kutaa kana keessatti wantoota gurguddaa 3 argina. Luqaas yeroo caafu tokkoffaa waa'ee namicha Zakkiyoos jedhamu waa'ee namicha hangafa warra qaraxxuu kan jedhame waa'ee isaatu as keessa jira. Lammaffaan namoota Yesuus duukaa deeman fayyadamuuf kan deeman odeessuuf kan deeman ilaaluuf kan deeman baay'ee isaanii jiru. Warra Yesuus irratti gunguman warra Zakkiyoos hin ceephaan namoota gosa garaagaraatu jira jechuudha. Fayyina namichaa ta'etti warra hinaafan Yesuus isaa namichicha fayyisettis warra irratti dubbatantu jira. Sadaffaani Yesuus isaa nama bade barbaadutu as keessa jira. Ameen jedhame. Kanaaf inni guddaani tarii Zakkiyoos har'a dachee kanarra hin jiru. Afurri waaqayyoo fi gooftaan keenya jira. Nu wajjin jira. Jireenya akka Zakkiyoos namoonni jiraatan danuu isaanii jiru. Kanaaf kutaa kanarraa waan afurri waaqana barsiisen isin barsiisa. Sirriitti na duukaa bu'aa. Egaa Zakkiyoos kuni eenyuudha kan jedhuttan dafee isin dabarsuu barbaada. Zakkiyoos kuni hojjetaa mootummaati. Hojjetaan mootummaa immoo hojii itti kenname waan mootiin hojjedhu dheen itti kenname hojjeta. Kanaaf nama mindeeffamee jiraatu nama qaraxa fuudhuudha jechuudha. Qaraxarra hojjeta. Keessumaa Israa'eloota biratti namoonni qaraxarra hojjetan hattuudha jedhamanii hamatamu. Isaanis waa miliqsuu isaanii nafu. Kanaaf hawaasa sana gidduutti namoota ceephoon irra jirudha. Warri qaraxxuu kun ceephoot irra jira. Sirriitti dhaggeeffadhaa. Ceephoot irra jira. Kanaaf namichi kun hawaasni akkasa ceephaa'u beekaa. Hojii isaa sirriitti beekaa. Egaa yeroo baay'ee guyyaa gabaasa ta'u guyyaa lafaasa ta'u warra bitan warra gurguran irraa qaraxa fuudha. Kana duwwaa miti Zakkiyoos qaraxxuu duwwaan jedhu badhaadhaadha. Hangafa sedha. Halaqaa warra qaraxxuuti jechuudha karaa biraa.
warri qaraxa fudhaanan baay'een isaanii immoo saduukaa jiru. ትልቅ ስልጣን ላይ ነው አለው isarra jira jechuudha aangoo olaanaarra jira kana duwwaa miti namichi duroomeera mindaadhaan duroome isa waaqa beeka garuu bara ammaa kana namni mindaan isa duroomsitu mindaan mana ni ijaartu waan ta'eefan kanaaf namichi kun maalidha badhaadhaadha qabeenyaan nama guddaadha jechuudha hangoodhaanis namni tokko biran darbitu waan ta'eef kaasheerii cimaadha kanaaf namichi kuni garuu jireenya isaa keessatti dhukkuba guddaa tokko mana isaa keessa jira Zakkiyoos rakkoo birriin qabu rakkoo manaan qabu amma namni sooressi maaliin beekama biyya kanatti yoo makiinaa bitedha yoo mana gaarii ijaarratedha yoo biyya garagaraa fi moototatti dhiyaatedha miti yoo birrii nama caalu uffata nama caalu wayii uffatedha sooressa kan jennu rakkoo wayyaan qabu Zakkiyoos rakkoo manaas hin qabu Zakkiyoos rakkoo ijoolleen qabu rakkoo gaa'ilaan qabu sooressa fooniin garuu dhukkuba guddaa tokkotu qeesaa jira kan hawaasi ittiin isaamatu kan inni ittiin isa of ceephawu cubbuu kan jedhamu tokkotu gaadaa isaa keessa jireenya isaa keessa jira mataa dhukkuban jedhu harka dhukkubsatan jedhu garaa ciniinna rakkatan jedhu namni gaaffii garaagaraa qaba rakkoo foonii kana homaan qabu Zakkiyoos hin barroofne garuu rakkinni isaa guddaan cubbuudhaan jireenyi isaa qabamee jira namoonni baay'een gara namicha mana cubbamaa kana akkamitti dhaqeedhanii waa'ee Yesuus iyyuu kanatti kan dubbatan namichi cubbamaa akka ta'e naannootu ragaadha hollaatu ragaadha garuu namichi kun hojii mootummaa hojjetu malee cubbamaa haa ta'u malee Yesuus Kiristoos waa'ee Yesuus Kiristoos hin dhagaa bara ammaa kana namni waan Ameerikaatti ta'u sooshaal miidiyaadhaan dafee arga waan Finfinneetti ta'u waan Wallaggatti ta'u namni hundu bilbila baatee jira waan ta'eef namni sooshaal miidiyaa hordofu waan addunyaa kanarratti ta'e namni televezyiinii mana ilaalu dafee arga dafee dhagaa gadi bahee odeessa bara sana namootumatu haasaa waa'ee Yesuus walirraa fuudha feesbuukiin hin jiru tiiktookiin nama jennu kun hin jiru garuu waa'ee Yesuus kana hin odeessa namni hidhaayii kadhanii dubbatu jaamaa bana jedhanii dubbatu du'aa kaasee jedhanii dubbatu namichi kun waa'uma Yesuus kana irra deddeebi'ee dhagaye inni mootii moototaati inni guddaadha inni waan hundumaa beeka inni waan hundumaa adda baasa waa'ee isaa kallattii garagaraadhaan dhagayeera haa ta'u malee guyyaa tokko gooftaan egaa magaalaa Yerikoo jedhamtu tokko jira Yerikoon immoo lafa daldalaa cimaadha akkama biyya keenya keessa markaatoo hodhattan torbee hundumaa gabaadha markaatoo isaa Finfinneen jedheen akka gulliitee safara keenya amma guyyaa hundumaa gabaadha kanaaf biyya sana keessa namoonni hedduun hin naqu hin bitu hin gurguru namichi kun biyya sana irratti aangoo olaanaarra jira kanaaf gooftaa Yesuus biyya sana keessa dhufee gaafa darbu Yesuus safara kana ga'eera kan jedhamu dhaga'e Zakkiyoos haleluuyaa ergaa wayin dubbadha innati fagootti dhagaa turte miilan of biratti argita ergaa raajii fudhatta sirratti raajii dubbadha ol kaase isa gurra keen dhageesse miilan ija keen argitan jedha ila namni ameen hin jenne jira raajitti nana mana dubbii waaqatti nana mana nama jedhu fudhadhu odu isa waggoota dheeraa gurra keen dhagaa turte jedhe Waaqayyo miilana barri kunotoo keessaan numin ija keen argita irratti galateeffadhu ergaa sitti mee namichi kun dhagaa ture Yesuus isa kamidha jedhe haleluuyaa hisuma kami inni waa'ee isaa odeeffamaa ture kun barbaadutti ka'e ergaa gootan dhufaadha isa barbaaddu argachuudhaaf waan sirraa barbaadamu godhii kanan jedhem sababa malee miti jechuudha Zakkiyoos kuni rakkoo birriin qabu siniin jedheera rakkoo manaan qabu rakkoo fayyaan qabu rakkoo isaa inni guddaan cubbuudhaan qabamuudha bakka kanarraa kana omtuun jiru gooftaa kana manneef sooromuudhaaf suufiiffachuudhaaf haadha manaa bayetti way argachuudhaaf
abbaa manaa wayii argachuudhaan miti cubbuu keenyarraa bilisa baane jireenya bara baraa sanatti galuudhaaf. Ni kun kan namoota baay'ee jalaa dhokateera kaan immoo dagateera. Kanaaf namichi kun Iyesuus Kiristoos eewudhaa isa kamidhaa barbaaduudhaa murteesse. Otoo sin ta'e hojii dhiiftanii Yesuus barbaachan deemtu. Namni gaafa rakkatu duwwaa Yesuus barbaada. Gaafa beela'e, gaafa namni irratti ka'e, gaafa dhiifame, gaafa balballi itti cufame duwwaa gooftaa barbaada namni baay'een. Zakkiyoos garuu waan beela'eef otoo hin taane Iyesuusuma isuma jedhamu kanan harga jedhee hojii isaa achitti dhiise. Maamilaarraa baal gabaa baay'een na darbaa baakki qoy beellaman qaba utuu hin jedhin Iyesuus namni baay'een otti marteeyyuu arreerumaan argadhaa jedhe. Ergaa wayii gidduu sitti mulaata akka jedhee Waaqayyo akkaati nan argine wanti baay'een ogaarradee jiraateeyyuu miila nan argita jedhe. Ila ol kaasi harka kee ergaa kana fudhadhu. Mana kee irratti, jireenya kee irratti, gaa'ila kee irratti, guddina kee irratti, barnoota kee irratti, waajjira kee irratti, biyya kee irratti waan barbaadaa jirtu miila na hin argita. Mee isan barbaadu nan arga jedha. Siif haa taasisu Yesuus. Sitaawutti ta'u hojii isaa dhiise. Waaqayyo immoo laphee ilaala. Garaa isa barbaadu hin beeka Waaqayyo cimse. Waaqayyo afaan kee caala garaa kee ilaala. Garaa namaa baay'ee ilaala Waaqayyo. Zakkiyoos daqiiqaan soddomni isaa guddaadha, guddiidha. Hulgizee gabaa sila oone gabaa waan ta'eef yeroo hundumaa qaraxarra hojjeta. Namni qaraxarra hojjetu gabaa dhiisee dhugaatiin naqu. Ina dabama hidhaatti gala. Mee amma guyyuma qidaamee fudhadhaa. Warra galaa gadi asitti warra horii asii amma saatiin ga'utti namni tokko achi hin ba'u. Tixxayyaqaallee hin hidhamta. Giddinu inni achirra dhaabatu eegaa inni achi kutuun kutaa riisiitii malee sin baasu. Gabaa akka kanaa keessa Yesuus dhufe. Namittiin achumatti hojii gattee isa caaluun barbaadaa qoye. Miilana warri isa caaluu barbaadan akkasiin jedhu Waaqayyo ija warra si jibbuu fuulduratti si kabaja. Haleluuyaa. Ergaa kee fudhadha dara wangeelaa nasitti raajaa jira. Zakkiyoos hojii isaa dhiise qaldiin daa'imasin ila waan qaldii wayii sinitti fakkaatin waan isa hiisisu dhiise waan isa gaafachiisu dhiise heewutti kennee dhufe hin barroomne din dhiisee dhufe maa Iyesuus isa dhagee arguun barbaada. Maqaa Iyesuusin isa dhageesse toon argin hin du'i. Eebba guddaadha. Isa dhageesse isa sitti himame isa sii kakatame utuu hin argin hin du'in. Uffay mee akkas jedhe ofirratti raaja isan dhagee utuun hin argin hin du'u jedha. Siif haa taasisu Yesuus. Kanaaf namni kun ani cubbamaadha waan nan akka koo maalitti godha tirfii yoo na arge na ari'a halaalem hin jenne. Yoo na arge na tuffata na naaqa na dhiita na jibba harka koo yuun qabatu inni arguudhuma barbaade malee mana koo galaas yaan ijumaanan argaa jedhe ijumaan noon arge nagaadha. Maqaa Yesuusin isa kana dura argite miti waan argite hin beekne miilana argi. Si eebbisaan jira. Mortuunu namarratti dubbattee milkoofti miti ijoo. Amaraatan qeena baluu haadii gamottee dubbattee naatee jettee sagantaa galataa qopheeffatti. Akka nama waaqarratti akka nama waaqayyoota sitti raaja. Waaqayyo miilana ulfina guddaa tokko si agarsiisa. Mee ameen jedhi siif haa ta'u maqaa Yesuus. Eesawuyyee bakka argeetuman deebi'ee dhufe. Malee Yesuusis mana koo dhufa. Yesuus wajjinis nan oola. Yesuus wajjinis nan nyaadha jedhee iyyaan. Harkayyuu na fuudhee nagaa gaafata laata jedhee iyyaan. Garuu Yesuusuma namni waaqessaa jiru kan. Yesuusuma gabaan duuchaan duukaa fiigaa jiru kanan isuman laala gaafa jedhu. Aadaa gaafa Yesuus arguu kaatan danqituun hin baay'atti. Yoonee masanakil
መሰላክ ጉፉ ወይቱ ዛኪዮስ ይትዱፍ ጉፉ ነምኒ ከመዩ ራፉሩ እንደንደኝ ኦጃ ስናውልቹ ኦጃቱ ገባበት ነምቲን ቡቱጂ ወይ ነፈቃተክና አትሌ ዴራዳ ወልጀም ነማከ ከናዋ ፈካት ዴራዳ እኒ ለለጥኑ መንጫለ ማለ በቃ ጅሩቲ ነዱዋን ኡፌርጉ እንደንደወም በቃ ደረጀ ፉና በቃ ታይሲ አይብስ ነማከናት በቃ ኦጃለም ኦጃ ምንም ነሞን ሰጨጫለ ነው ጃዳን ቱረኒሩ ገባባ አከደ ዋቀሽ ከነቦደ ሙለተ ገባባ አብጁ ገባባ ኦጂ ገባባ ስራን ካሳ መአመን ጀሪሲ ባታው ጋፋ ኢየሱስ አርጉ ላበርባዱ ካሄዱ ፈ ኦጂ ዲሴ ጋባዝሩ በጌታ በኢየሱስ ኦጃቱ ጉዲት ፊድ ኦቶሲን ተይማልጎት ባኪ ዋቀዮስ ዱሩ እደኔ ዴብተኔ ኦጂ ከሰ ግን ነምቺ ኩን ሆጂ በቃ ሆጂ ኮተን ደቢያ ኢየሱስ ጋፋ ብራዩን ነርጋንጀን አበቴት እኖ የተማረ ሰው ነው አከሚተን አርጉ ደንዳአ እዴያት ፈዲንሳ ኢየሱስ አርጉዳ ፈዲንሳ ቡደኛችሁ ሚት ማለት እኖ ነረከደ በረከተት ናጎዲ ብሪነት ባየተ ጀቹ ዳፍ ኢየሱስ በርባዳን ጅሩ ማሊፍ ኢን ካዮንሳ ኢየሱስ መከና አርጌ ገሉ ታይ ዳበቴት ኦጃን ገባባ ዳዋንተፍ ዋንጎድ ወላሌ ሙካ ወይላሌ ፉንዱራ አችራን ደርባ ጅራ ዋንተፍ ተልማሜ ፊጌ ደቀ ለምቲን ገባብዱ ነምኒ ገባባ ደሞ ሙካ ኮሩምባሱ ወከልቻ ዴራኒን ኮሩም ወከንጀን ኮሬ አመነ መገረራቶል በይ በዩንዱን ካኒ ጡቃን ካኒ ትማር ዋሉ መታይ ጎዳ በቃ አከት ኢየሱስ አርገን ቻሌንጅን ባየት ግዲነችራ በኢየሱስ ለካ ሰከናይ ኢየሱስ ሞብረጋዬ ዘኪዮስ ገዲቡ ያረመነከ ነውላ አካቲና በርባዱ ጋታ ሲያርግ አላ ስረክ ሰመለ ነማስ ሲደንቅ መለ ኦጃ ሲደንቅ መለ አካቲና በርባዱ ወን ያርገራ ገራዋ ቀበርባዱ ዋግኒን ቤካ ገራ ቡደን በርባዱ ሲምቤካ ወዲ ኢየሱስ በርባደን እርጋን ሲኒ ቀባ በረጋዴትስ በረጋሪትስ ሲተሙለደ ጀረ ኢየሱስ የላ ካላ ባራዲና ባያ ኡቱና መቶኮ መቃሳን ጋበትን ዘኪዮስ አቤት ደቢ ገዲቡይ ሀከነ በርባዱ አርጌራ ሀከ ፈዲኮ ቀብዱ አርጌራ ሀረይቱ መዲኖ ተቀፉን ድረተመነ ከሴና ሲቢራኖላ ሀራ ጀልቀቤ ዋቀዮ መነከ ያሴኑ ሲወጂና ኦሉ ኢየሱስ አከም ጨሮመ ዘኪዮስ አከም ጨሮመ ኢላ እርጋ ግዱትና ዱፋይራ አከሰገለ ጀሩ ዱበዱና እንጀላ ሁሩ ዋቀዮ ነበርባዱ ባቴ ነዳብዴን ገልጡ ሲንጀራ ኢየሱስ ነመ በርባዱ ባቴ ነብዴ ገልጣ ብሪ በርባዱ ባቴ ነብዴ ገልጣ ወርቂ ለርገደ ጀቴ ጋምቤላ ደክቴ ዱቴ ገልጣ ተሪ ዋቀ በርባዱ ባቴ አርከዱ ዋንገልቱ ወረነ በርባደንቲ ነሙለዳ ዱበዱና እንጀላ ዋቀሽ ኤላ ራዳላ ባጋዲያ ገራኬ ጉቱ ዮነ በርባደ ጀራ ዋቀዮ ጅሬኛ ከ ጉቱ ዮነ በርባደ የሮኬ ከሊቴ ዮነ በርባደ ጅልበኬ ገዲ ቀብደ ዮነ በርባደ ሚለነ ሲፈሙለዳ ጀሪና ኢሱማ ዱዋን አርጌ ገሉ በርባዳ ጀደ መለና ምጭኩን ብሪ ረት ብሪና ፈደበሉ ሚት ኢሲማል በርባቻ ወልዳ ዱፍቱ ሄው በርባቻ ደምቱ ነመ ቶኮ ዋን በርባቻ ደመኑን በከን ቶኮ ዱቢ በርባቻ ሞደም ቶኮ ዋኑ መተ ነመረ ላሉ ደም ቶኮ ነማ አመቹ ደም ሰውዬ ግን ዘኪዮስ ገሩ ወይ ኢየሱስ ደገደ ቢያመቹ ቦዶንታነ ኢየሱስ ይሰከሚላ ተደ ጋፈረ ቁመንሳ ባየ ጅሬኝ ሳባየ ዱጉመን ሲትማ ዱቢ ዋቃ በርባቻ ደም ተታናል ሀረ ዱቢ ዋቀዮ ጫበከዶ ከታሰና ፈይሳ ምን መስጅና ተገረገለ ማል በርባቻ ወልዳ ደም ታይራኒ አንዳንድ ሰው አለ ቶንኮለኛ ወረዱቢ በርባደን ቱረኒ ሩቋስ ለተነገር ሲሳ ኢየሱስ ራት ጉንጉመን
tola raajii ta'e amma mana namicha cubbamaa akkanaa kana dhaqaa na raajii dheedeen ganama wajjin fiigaa wale maanni kun nu dhiisatu namicha qaraxxuu kana bira dhaqaa nyakamte ka walitti nam'ite Yesus gooftaan ni nama si cinaatti eewu barbaacha deemtaa ateedhaane isa barbaaddu argachuudhaaf wanta barbaadamu gochuu qabda. Yeesau Yesus barbaada Yesus barbaaduudhaaf moo isa jalqaba hojii isaa dhiise yeraasu sira hojii dhuunfaa isaa dhiise niftaatan buddeen kootettaman galgala ዛሬ ማታ ፕሮግራም አለን ጸሎት አለን ኑ አራ ስራ አለኝ እናንተ ጸልዩ አኒ ኦጂን ቀባስን ከዳዳ ነው እንጀራ ነምነም አጋላ ይኖጀዶታ ያስራቴ ሳሲ ሂዳ ነው እንጀራ ዴቪሳ ነ ዋን ኦጀታ ዳ አርኪኖ ጀትን ኛትን የደራ ጥቅሲኑ ቪዲዮቹ ወባየተ ሳቲ ወይ ኮታ ኦጂ ከሰሊሳ ጸልያ ዛፈደም አራባኪ አኒ ፓስተሪ ቢታቴ ኦፊስ ጸልይ ሰውዬ ኢየሱስ በርባዳ ዋንተፍ ኢየሱስ አርጋቹዳፍ ማልጎደ ሆጂ ሳዲስ ሆጂ ዲሱኒ ፓውሪ ጭማነ መጋፈት ሆጂ ነመት ቶለ ባንኪ ቤትን አንኮቶ እቴ ነመት ጭማ ማናጀርና አሪያዳ ሆጀታ ባንኪ ስሪዳ ሆጂ ዲሳ ወልዳ ወላ ጀቻን ጅሩ ላጎፍ ዋቀዮዳፍ hojii keen dhiiftaa yeroo keen dhiiftaa mana kee hin dhiiftaa gaayila kee hin dhiiftaa waaqaaf mucaa keen dhiiftaa waaqaaf gooftaan namni na duukaa bu'uu barbaadu waa'ee ofii isaa dhiisuu qaba ulaagaan jalqabaa pheenxee godhu yoo of ganedha nama of ganetu waaqa duukaa bu'a nama si cinaatti garagala yoo of gante pheenxee sirriidhaati jedhaane nama of hin ganne jira waldaa keessa of hin ganne of kaad raasin jireenya kee dhiisiif waaqa kanaaf hundumtuu orma koottaa paastarii ta'a jechaan jiru hojii isaa dhiise yeroo isaa dhiise maallaqa isaa dhiise maxxaa wada Yesuus barraa'ee jira dubbisaa asirra hin dhufe namicha kanarraa kan arginu maal dhiisee dhufe arasraalleen alaalem hojiin qabaa waccee deemtee dhimma koo mitiin jenne Zaakiyos አንዳንድ ጊዜ ነው tokko dhimma shiiti jedhe utuu waan barbaaddu nargatiin amma onaa kan waldaa keessa teessuufi fillagootiin kee fi fillagooti waaqayyootu walitti hin dhufne kan waaqayyo barbaaduuf kanati barbaaddu gargar ta'e waaqayyo dursi na barbaadi ani immoo isa barbaaddu sii kennaa jedhe ati immoo waan waaqayyo sii kennu sana diddeessa barbaaddee waaqayyoon barbaaduu dhiiste kanatti wal jala darbine jechuudha eebbi silaa ofiinu barbaada nu eebba barbaaduu dhangne waaqayyo eebban barbaadini dura na barbaadiidha eebba na keessa jira jedha kanaaf wanti barbaadamuu qabu maalinni waan jedhutan dafeessin dabarsa tokkoffa Yesuus sineenyu barbaaddu mana keessanitti amma waldaa waan jirtaniif Yesuus naan jettu baay'een keessa Yesuus mana keessanii dhibee otoo birrii guddaan mana isin jiraate kan jaallattan jirtu too filannoo cimaa wayii dhufee as miliyoona 10 as immoo Yesuus qofa wangeela kan fudhatta kam kaafta otoo jedhanii namni baay'een akka kam kaasuu sinumaaf hanniisa wanti barbaaduun nurra jiru yoo maalidha wottanii Yesuus gaafa charchii dhuftan duwwaan barbaadina lubbuun keenya akkuma qilleessa argachuu buddeen foon keenya buddeen argachuudhaaf yeroo hundumaa barbaaduu qabna akkuma oksijiinii kana bakka otoo hin jiru ta'e libbitirritaan keenya achumatti dhaabata hin duuna qilleessa fudhannu ammaaraacii waan hin qabneef fudhanna Yesuus ammaaraacii hin qabu isarratti homaan barbaadi ameen hin jettani situ wata Yesuus yeroo baatu Yesuus yeroo galtu Yesuus yeroo raftu Yesuus yeroo teessu Yesuus yeroo hojjettu Yesuus har'aa jalqabe
wanti barbaadi si godhu yoo jiraate hafuura Yesuusaa ta'uu warra. Barbaachi Yesuusin barbaaddu isa durii caala sitti haa caalu. Lafa hojiitiin barbaadda yoo nagadduun barbaadda yoo waldaa dhuftuun barbaadda mana keetiin barbaadda gaafa barbaaddu immoo waldaa duwwaatti mul'atan jedhu lafa muddamaatti mul'ata lafa rakkinaatti mul'ata lafa jechaatti mul'ata lafa kophaa taatetti mul'ata siibaan karadha inni karaa irratti itti mul'ate sittaa mul'atu Yesuus barbaadi Yesuusin namni Yesuus dhiisee nagaa barbaadaa jira. Nagaan kan argamu yoo Yesuus barbaade qofadha. Yesuus ሰላማችን ነው ጀራ መጣም ንገኝ ኢየሱስ ነጋ ከኝ የሰላም አለቃ የተባለ ከንጀደም አንገምኒ ነጋ ይነላታ ነማፊ ዋቃ ወልተራርሳ ኦላ ፎላ ወልተራርሳ ሰኙማንም በዳ ቆሞ ለካውንም በዳ ሰበ ወልራ ከራ ጨብሰተቱ ቶኮታ ሐራረቡ ሳይኒ ነጋ ቀበሳ ብያ ኢየሱስ ከሰጅሩ ፍረኮ ነጋጅራ ጋዳ ኢየሱስ ከሰጅሩ ነጋጅራ ዋጅራ ኢየሱስ ከሰትለለበሙ ነጋጅራ መጋላ ኢየሱስ ከሰትለለበመ ነጋጅራ ኢየሱስ በርባደታናን ይሰጀል ቀባጀደ ዋቀዮ ነጋ ቀበኝ ነማን ከሊነ ነጋ ዲግሪ ነማን ከሊነ ነጋ ማን ነማን ከሊነ ነጋ ጋይሊ ነማን ከሊነ አርከከልካስ ነጋ ኮስረት ደንገላሰደ ዋቀሽ ሃሌሉያ በሪኩም በረነምኒ ባየን ነጋዴ ቦታይሩ ቶሎጀቹ ደመዩ ባዴ ነጋር ገዴ ነጋ ሞቶኒ ነጋ ፊዱዳ ዋንቲ ሳንን ጎረንጅሩ አዱኛን ኩን ነጋ ፊዱዳ ቡሱዳ ዋን ባየጎት ገሩ ነጋ በረነ ፍንፍን ነጋ ብሪ ቀባነ ፍንፍን ነጋንም ቢተሙ እንጉርጉረሙ ነጋን ዘይቲ በሸቦምት ቡናም ምስረምት ሂምቢተሙ ነጋን ሂንጉርጉረሙስ ነጋን ኢየሱስ ከሳ አርገማ ነምኒ ጋፈ ኢየሱስ አርገተ ነጋ አርገታ ነምኒ ጋፈ ኢየሱስ አመነ መንሳ ነጋ አርገታ ሜርከ ኮልካስ አከሰገለ ጀሩ ነጋ ምልክተ ሙጫኮ ተውንከ ዲቲ ነምኒ ሲበሩ ከነ ቦደ ነጋ ደነን ሲብሳይ ኢላ ኦልካሰል ከለማ ያዋቅ አኒ ነጋን ፊደ ጀተታ መቃ ጎፍታ ኢየሱስን ነሞት ያዝረን አረመነ ከከሳ ነጋ ፍደተ ያገለን ኦላሳኒ ግዱት ነጋ በኮጀተንቲ ነጋ ዋጅራ ጅራንቲ ነጋ ማሎ ፍረዱ ነጋ ፍረዱር ዳላከብ ነጋ ዋሜራ ቢያከብ ነጋ ዋሜራ ኦላከብ ነጋ ዋሜራ ነጋ ለፈከፋቶ ነጋ ልቡ ከፋቶ ነጋ ለፉረ ከፋቶ ኢልጅረዲ ሃሌሉያ ጋፈ ኢየሱስ በርባዱ ነጋቱ ሲታ ገንዘብ ሰላም አይሰጥም ብርን ነጋ ከኑ እንደንደው ብርን ማናይንከን ወያይንከን ነጋ ግን እንከን ወቶ አከስተማ ወልታ ዋጣኔ ነጋቡ ነገሰነ ምን አጸነገ ማልቱ ምጨነገ ወልታ ዋጣኔ ቆመኮ ነጋም በርባዳ ኢየሱስ ጎፍታ ኢየሱስ በርባደታናን ነጋታ ቺኬሳ ሲባ አኒ ነጋ ኮስኒም ነንዲሳ ኢየሱስ ማሉ ዲሴ ቤት ደሜ ቤቱ ነጋ ጴንጤ ማሊም ቤከማ ነጋ ከነያተ ያራቦደ ሲዴብሳ ኢላ ፍሩ ዋቃ ከስናን ጀራ ነጋ ነመ ቶርባተ ቢጃዲን ያተ ገነመ ከነን ደብሰናን መነ ከራ ፎን ከራ ፉራ ከራ ኡቱኛ ቱቱ ዱግዱ ወር አብደ ጋባ ገጪፍቱ ነጋ አብደ ኤርጋ ነመ ቶርባተ ቢጃ ፉራዱ አርካ ከስካዚ ነጋን ከለዚ ኦቶጅሩ ሲደላ በደ ሲዴቢያ ከመና ሲዴቢያ ከኑንፋ ሲዴቢያ አሜን ሲባቶ መቃ ኢየሱስን ነጋኒና ተማጁ ነጋ ከነቱ ጅራ ፈራ ነጋ ከንተ ዳብሎስ መነ ዳብሎስ እኔ ነጋን እንጂ ሙጫን ሰይጣን ትገለ ቢያም ነጋን ከን ሚጮ ሰይጣን ትገለ አባ ፋዳም ነጋን ከንቱ አቲ መና ሰይጣን ትገላን አባ መናም ነጋን ከንቱ ዳላሽም ነጋን ከንቱ ተጃጅላ ሰይጣን ትገላ ወልዳም ነጋን ከን ማቲም ነጋን ከን ቢያም ነጋን ከን ሴክተረ ከሰቶ ጀታቲ ሰይጣን ገላን
warra isa wajjin jirani nagaan kennu garuu waa tokko sitti hima inni bakka seexanaa jireenya kee dhufee booji'ee fudhate sirra jira taanaan lafaatti geesse nagaatu jira lafaatti dhaabattee nagaatu jira ila namoota danuunaan jedha ergaa raajiin dubbadha nagaadhanan si eebbisa safaratti singa baade gooftaa Yesuus mee ol kaas qabeenya qabaattee nagaan qabdu yoo ta'e maal gootaam mana qabattee nagaan qabdu yoo ta'e wayyaa qabattee nagaan qabdu yoo ta'e sin eebbisa nagaan mana waaqaa jira nagaan sirratti dhangala'u nagaa fudhadhu ganama kana maqaa Yesuus gaafa Yesuus barbaadduudha kun kanaaf maal barbaaduu qabna nagaa argachuuf Yesuus barbaaduu qabna namni Yesuus barbaadu nagaa argata lammaffaa namni Yesuus gaafa barbaadu maal argata yoo jettan fayyina argata Zakkiyoos fayyina argate birrii hin kennineef maal jedha seetan lakkoofsa 9 irratti Yesuus deebiseefi har'a fayyinni maatii kanaaf ta'eera cheekii muree dhaqii baafadhu cooma nyaadhu hin jenne Waaqayyo Zakkiyoos innuu qaba namni gaafa namatti gammadu maal godha birrii namaa kennaa yookiin cheekii warri magaalaa cheekii baatu birri badaan baatanii barreessanii bakka natti tolteetta dhaqi waan barbaadde fayyadamee Yesuus Kiristoos garuu cheekii bara sagalee isaa kenne namitti lapheen baqaqe gooftaa kan isaa galin jenneen mi Yesuus manuma isaa seene gooftaa wajjumaan qajeel gaafa mana Zakkiyoos seenu Zakkiyoos taa'uu dadhabe gooftaa walakkaa qabeenya koo walakkaa qabeenya umurii kootti godhadhe kana hamma saatii kanaa jalqabee yoo otoo argitu walakkaa isaa hiyyeessaaf kenneera lapheessa baname nama Yesuus mana isaa seene waa'ee kennaan barsiisan lapheessaa iyyuu banamaadha waan ta'eef harka kee ol kaasi akkasiin jedhu Waaqayyo ati iddoo naa kennuudhaan humna guddaadhaan gara kee dhufeedha Waaqayyo haleluuyaa namichi hin fayye Yesuus dhaqeetuma taa'e bakka hin dubbanne sibkatii illee hin jalqabne lallaman jalqabne ergaan sii qaba namicha nanaan jenne achuma taa'e namichi ka'ee akka kenneera kanaan booda immoo yoon namarraa dabarsee fudhadhe akka durii isa 50 irraa fuudhu 60 irraa fuudhame isa qaraxa 100 irraa fudhatan 150 kan kee arreetti itti baay'atee jira fidedha kanatti sooromte namitti lammata iyannaan yoon nama biraarraa dabarsee fudhadhe dachaa afurinnaa qabedhe nan baasa kana gidduutti Yesuus ol jedhee dhaabate Hello arramaatii kanaaf fayyini ta'eera ila fudhadhu hojiin kee gaa'illi kee afuurri kee mul'anni kee guyyaarraa kaasee hin okkolu maqaa Yesuusin as teessee sagalee kana dhaga'uudhaan manni kee hin fayya afuurri kee hin fayya jireenyi kee hin fayya mee nan fayya jedha namni Yesuus argate nama fayyu Yesuus barbaannan fayyinni jira fayyu barbaadda ikonomiidhaan jireenyan kan barbaadu sirra jiru ka Yesuus ውስጥ ህይወት አለ jireenya jira fayyina jira gaafa Yesuus barbaadu manni kee fayya amma sanatti dhuguman sittima namni Yesuus barbaadu dhiise birrii isaa olii gadi bittin sun fayyu hin fayyu dhuguman sinitti utuu fayyitee dubartii waggaa 12 guutuun maallaqa qabdu fitte santu fayya waan qabdu fixattee dhuftee Yesuus bira geessee fayyite Yesuus barbaadu fayyina warri barbaadan keessuma yaa Waaqa uumamaan fayyaa laata warrettan yoo man akka abaluutti fayyee dhaabadhee deemaa laata akka abaluu duwwaa seete abaluu gararraatti Waaqayyo si fayyisa inni ribuu sitti godhe inni lafee kee beeku inni qaama kee beeku ati tarii miila si dhukkuba mataa si dhukkuba akka jedhee Waaqayyo dhukkuba hafuuraattis dhukkuba du'aattis dhukkuba foonittis har'a walii galan si fayyisa Waaqa mee nan fayya jedha yeroo sadi jadi dabale ammas jadi saduma yaa Waaqayyo warra akkas jedhe mana naa fayyis hojii ishii fayyis hojii isaa fayyis mee hirkadhu namni fayye ana jedha ilil jirratti haleluuyaa tidinaalle በጌታ በኢየሱስ በቃ ኢየሱስ ኦቶ ኢየሱስ ዝሩ ዱኩሰታን ደምቱ አሜን እንጀት
Maqaan Yesuus iyyuu maqaanumti isaa Oromiif fayyisaadha. Fayyisa. Gaa'ela fayyisa, diinagdee fayyisa, bishaan fayyisa, hojii fayyisa, misooma fayyisa. Abee gooftaa ko. Namni baay'ee nama dhukkubsataadha namni nagarree malee. Jedhee deema. Aadeera, qabeenyi rukutameera, fayyaan rukutameera, hojiin rukutameera, gaa'elli jalaa rukutameera, diinagdee isaa rukutameera. Wanti hundumtu aadaa kan deemu baay'eedha. Akka jedhee abbaan kee ganama kana. Ila warri sagalichi naa mala ankoota irra baguman dhufe warrattan. Akka jedhee Waaqayyo fayyina mudaan qabnen si fayyisa. Ergaa nama danuuti. Yoon fudhanne wallagga deemtee fayyitu oodhu sagalee. Yoona barbaadde fayyinni kee dhiyoodha. Yoonaaf iddoo kennite fayyinni kee battala. Fayyi maqaa Yesuusiin. Fayyuun barbaada warri jettan. Mee maal dadhabe Yesuus? Teksii kana dubbisi Waaqayyoo wanti dadhabamu jira. Abeet. Mee sinu Waaqayyoof jedhaadha duuba. Wanti dadhabamu jedha. Hin jiru jedha. Hin dadhaba Waaqayyo. Alchaalku namicha to ergaa dabarsaadhaan dura hawaasaatti barri sun bara 2008 cinqatiin biyya keenya irra jira lolli jira. Hin darbaa laata barri kun jedhee akkanaan jedhu Waaqayyo yennaan barri kun simmiti anattuu cimeera jedhaa. Maal ta'eera? Saba koodii isaa baricha anattuu cimeera. Waaqayyotti maaltu cimu? Tiksicha kanan beeku tajaajilichi. Waaqayyo dadhabaa miti. Situ dadhabaadha malee waan inni dadhabaa miti. Hin fayyisu waan mana kee hojii kee hin fayyisu. Bishaan biyya kee nagaa biyya kee hin deebisu. Ila sagalee tokko naa dhufa. Caba ijoollummaatti cabdetta si fayyisa sagalee jedhu nagaa. Uffa ila ammas fudhadhu. Caba guyyaa keessa namni si cabdetta si fayyisa. Maaloo ameen jedhi sii ta'e. Nama baay'eetu murii malee cabe. Sabaratti cabe, hiriyaa biratti cabe, guddistuu harkatti cabe, obboleessa biratti cabe, fira isaa gidduutti cabe, caba dhokataattan nama danuu fayyisanaan jedha Waaqa. Waaqayyo namni ergaa kanaan malu hin jiru as keessa caba kee latu sii fayyisa jedhe. Lapheen kee cabee, yaadi kee cabee, hafuurri kee cabee, warri boo'aa turtan ani laphee caccabee bullaa'ee nan fayyisa. Nan fayyisa, nan fayyisa. Lapheen kee cabee kan gadditee kanattu jirtaa laata? Fayyu barbaadda taanaani laphee kee cabsii kadhadhu. Jilba kee gadi qabii kadhadhu. Na yaadadhu na ilaali jedhii kadhadhu. Yesuus gooftaadha. Meen akkan fayyuun barbaada biyyi koo ta'a fayyu. Yoo ati fayyite ollaan kee fayya. Yoo ati fayyite biyyi kee fayya. Namni baay'een hin fayyine kanaaf dhukkubni babal'ate. Ol kaas har'aa kaasee hin fayyita warra dhukkubsatanis hin fayyistu. Dhiiga olichaa sirratti haa ta'u. Dursi fayyati ameen. Utuu aniifatti fayyinee moo? Yesuus. Nama ganda tokkicha waa waldaa kana keessa ganda tokkicha mootuu baadiyyaatti jechuudha. Aniifatti fayyaadha taanaan mandarri kee fayyaadha. Misoomni kee fayyaa. Jallisiin kee fayyaa. Horiin karri kee fayyaa. Yesuus moodhu. Fayyina fudhattee biyya keessa olii gaddeemta. Lafati geesse nagaan agawarra. Maatiin wal lole haa araaramu. Biyyi wal diigee karaa kee walitti ta'e. Nu fayyise Waaqayyo jedhan. Namni fayyee deebi'ee nu alaa dhukkubsachuutti dacha'e. Fayya kan jennu baay'een deebi'ee harca'e. Fayya kan jennu baay'een hamiitti badee, sirbatti badee, dhugaatitti badee, of tuulummaatti badee, fedha garaasaatti badee. Arras waan akkana jedha warra na barbaadu nan fayyisa. Yeenya amlaak waaqni keenya mee waaqa warra isa barbaadan fayyisuudha. Akka fayyituuf Yesuus hin barbaade. Sadaffaa jireenya sii kenna. Hiyoot. Jireenyi maallaqaan hin argamu. Jireenyi barnootaan hin argamu. Jireenyi hangoodhaan hin argamu. Jireenyi Yesuus barbaaduudhaan argama. Jireenya wallaale keessumaa warrattan. Ijoolleen kun jireenya na dhoowwite. Namichi kun jireenya na wallaalchise. Barri jireenya na dhoowwe warrattan. Koottaa isa jireenya ta'e Yesuus barbaadadha. Bakka jireenyi Yesuus yoo jiraateedha. Mandara Yesuus keessa hin jirre dukkana. Biyya Yesuus keessa hin jirre dukkana.
gaa'ela Yesuus keessa hin jirre dukkana tajaajilli Yesuus tajaajila isaa keessa Yesuus hin jirre hunduu jireenyi isaa dukkana. Kanaaf Yesuus maaliif barbaaddanna jireenyatu isa keessa jira. Jireenya argachuun barbaada jireenyuma nama warrattanii Yesuus hin barbaada jireenyicha hin argattu. Inni arfaffaa eebbatu jira. Eebba amma namni baay'een eebbifamuun barbaada eebbifamuuf jedhee mana xonqaatti du'aa jira. Namni eebbifamuuf jedhee wanti inni hin goone hin jiru dachee kanarratti. Eebbifamuuf jedhee bishaan biteera zayitii biteera wayyaa biteera eebbifamuuf jecha ashaboo nyaateera biyyoo nyaateera. Wanti namni hin taane hin jiru dachee kanarratti. Namicha tokko akkas jedhe Itoophiyaan maal hin nyaanne jedhe. Biddeen jedhanii jiinsoo nu nyaachisanii jedhe. Makaraa nyaanne hiyyummaa nyaanne rakkina nyaanne kan nu hin nyaanne waancaa duwwaadha. Dhageessanii namni keenya dachee kanarratti wanti hin nyaanne hin jiru. Garuu eebbifamuuf wanti hin goone tabbinni hin baane hin jiru. Muktinni hin qabne hin jiru. Eebbifamuu barbaada. Dhageessanii eebbifamuudhaaf namni wanti hin taane hin jiru siniin jedhe. Eebbi garuu Yesuus keessaa dhufa. Yesuus gadhiiftee eebba barbaadda taanan eebbatti walitti qabde kamtuudha hin bittina. Fixeensa hin bada. Karaa Yesuus eebbifama amanaan. Karaa Yesuus eebbifama kiristaan. Eebbi Yesuusin alaa badiidha. Soorumni Yesuusin alaa hiyyummaadha. Kanaaf Yesuus gaafa barbaaddan hin eebbifamtu. Eebbatu eebba irratti sii dabalama malee isa qabdutu si harkaa harcaa miti. Eebbifamuudhaaf namni utuu mana waaqaa jiruu harka irratti wayyaa irratti birrii irratti kan hojjechiifatu beeka. Ani akkasii yoo jiraatte Waaqayyo yeroo dhiyootti ajjeesu. Ayi qoy mortuun wajjin teessaa. Maal jettu amma pheenxee hojjechiifatu argitan. Maaliif hojjechiifatu? Araadaan digisee inni kun lubbuudhaa fi inni kun fooniif jedhanii irratti naa hojjedhu gabaan nagadaa waggaa warra akkasii kisaaruu bira darbanii du'a tasaa du'u irratti cabacabate maal rakkattanatti itti gaafatamu. Maal gooti digimtii baatte? Pheenxeen qoricha namatti gootu fi eebbifamuuf jettee obboleessa ajjeeftu hin guddattu. Pheenxeen namarra amaraattu mana kudhaamaana dhaqxu hin guddattu hin duuti tasa duuti. Du'a ishii bichaa namni dhagaa. Maaliif akkana afaan korra fideen beeku? Haallu ክርስቲያን ሆኖ ክርስቲያና ታአኒ ይሄ ለቢዝነስ ነው ምንም ችግር የለም ማን ኦጂቲቭና ታአ ዘንበተም ሆነ ነቃይ ኦልካሳ አርከምርጋ ኦልካሳ አመ ሰገሌ ተኮና ዱፋራ ወሪ ጦንቃይዳን ብየ ኢዮም ሰሚለና አዮመን Amen jadi sifatau isi golgole sana nepsi warri jarano fi golgola isa bochi sana na kobalchi si warre dani mana undumara de mani sitti moran o fi maratu amen je kavari alo selebeya jila hagavari alo santalibeya mukajaba unde dan gaggaragalun ilala jira warra guddanne rajadani hojii ibaaratiin milkaaturan barri isaanitti hundeedhaan garagalanne ateeranaan jedha ijoollee koo eebbisuun jalqaba harka kee halkaasi mana isaanii nan eebbisa hojii isaanii nan eebbisa qonnaa isaanii nan eebbisa xinnooti qabattee nan eebbisa nama eebbaa jedhameesh eebbifami jireenyaan reelaara
Raadii goora hadiilee beediyaa. Dhugaa waaqa jiraataa isa dura keenya dhaabee sitti hima. Iyesuus baattee otoo deemtu abaaramaan jedhamtu. Micayyoo abaaramteen jedhamtu. Waan ittiin waaqa kee galateeffattu hin dhabdu. Harki kee daaraan ammaaru. Facaafattee harka duwwaan galtu. Waaqayyo waan ati qabdu tan eebbasii ergeedha jedha. Waaqayyo warra narraa fudhate naa eebbis. Harka kee haa eebbisu waaqash. Kiisii kee haa eebbisu waaqash. Mindaa kee haa eebbisu waaqash. Gabaa kee haa eebbisu. Nama eebba. Ililchi dhugaa sirratti ta'a. Ati mooraan miti kan eebbifamtu. Hattee miti kan eebbifamtu. Waliin dhooftee miti kan eebbifamtu. Sagalichatu si eebbisa. Mana Iyyoob eebbat ture. Mana Abiraam eebbat ture. Haleluuyaa. Dilbii guuteerra dhangala'e. Mataa sin godha malee eegee sin godha kan jedhu hin jiru. Kanaaf gaafa Iyesuus hin barbaaddan tibbaarra kaallachuu baqa. Heebba karaa Iyesuus si dhufu immoo abeet diinni naafuu isaa nafu ankee gammachuu qaba. Namni tokko eebbifamne jedhu riiban qaban. Eebba akkasii sin eebbisu waan. Ameen. Si eebbifnaan eebba godoloo sin eebbisu. Qabeenya sii kennee fayyaa sin dhoowwatu. Fayyaa sii kenna, eebba sii kenna, riiba sii kenna. Yoo baatuun gammadda, yoo galtuun gammadda. Ilaa ulfaadhu waan akkas naan jedha. Karaa lamaanan namoota koo eebbisanan. Hafuuratti tibbaarra kaalle. Fooniin isin eebbifamta. Hafuuraan isin eebbifamta. Ankooti kan jedhu ameena jedhu. Kuni gaafa Yesuus barbaadde. Eebba barbaadda biti. Waan sirraa barbaadamu gaa godhi maalidha wanti nurraa barbaadamu jedhutan dafee darba. Kanaafi gammachuutu jira isa dhuma. Yesuusin keessa gammachuu. Mee biyya lafaa kana keessa eessa hunda kee gammadettanii yaaddu. Kana dura eessa hodhattan irra gammaddu. Mee umurii jiraattan kana keessatti gaafa maal argattan gammaddu. Biyya lafaa kana irratti dhalli namaa hunduu maaliif wal ajjeesa waan wal irratti ka'a. Maaliif aangoo irratti wal jibba maaliif wal ciqila hunduu anan nyaatee dhugee gammadee jiraachuu barbaada. Nu gaam lafti nu gaam biyyi nu gaam waaqayyoonni nuu kenna. Garuu maaluma godha namichi kun wottan gammaduudhuma fudhate. Solomoon maal jedhe namni nyaatee dhugee gammaduurraan kan hafe maaluma barbaadaa jedhe. Macaafa lallabaa boqonnaa tokko kaasa asirratti dubbisaa. Gammaduudhaaf garaan koo waan kajeela hundumaa irratti nuuf gadhiisedha. Garuu gammachuun koo guutuu ta'uu hin dandeenye akka nama qilleensaa bootuun harkatti ta'edha. Waa'ee hin baasu. Wanti hunduu waa'ee hin baasu. Ijoollee yoo mazinaanyaa wayii dhaqxan gammaddu. Yoo baakileerii dhugdan gammaddu. Yoo qariiboo dhugdan gammaddu. Yoo haadha manaa shan fuute gammadda. Isaanis gammaduun dadhabameera. Wayyaa jijjiirtee gammachuu dhabde taanan. Mana jijjiirte hin gammanne. Biyya jijjiirte hin gammanne. Halgaa jijjiirte hin gammanne. Istaayilii jireenyaa jijjiirte hin gammanne. Mee ati maaluma hoo goote gammadda. Mee nama jinaatti gaafa maal goote gammadda. Tokko gaafa na ta'edha. Tokko gaafan sirbe. Tokko gaafan nama dha'e. Lakki gammachuun akkasii maraatummaa fida. Gammachuu yeroo muraasa. Mee guyyaatti hammam gammaddu mana keessanitti, ofii keessanitti, waaqa keessanitti. Nama meeqa gammada? Gaaffiidha. Nama meeqa buddeen nyaatee haleluuyaa si haa galatu dhee gammada. Na of galchaame safuun beekuun jedhee baay'ee mucaa safuu beekuudha. Namni mana fincaanii dhaqee as bahee haleluuyaa jedhu jiraam. Kan hin fincoofne baay'ee jira tuubboodhaan fincaa'u otoo gara gadi buutani. Kan namni baatee deemu asitti nama meeqaaf kadhan. Duuka baatee abbaan haati. Ati koo seera uumaa eegdee fincooftee bobbaatee kaatee safuun beeka jedhee. Haleluuyaa si haa galatu. Nama meeqa jedhee. Hin gammaddu. Si eebbisan hin gammaddu. Cooma nyaattu hin gammaddu. Waldaa dhaqxa hin gammaddu. Mee atumti maaluma hogoote gammaddu. Dhuguman sinitti ma gammachuu dhugaan gaafanii Yesuus hin barbaadudha. Abeet gooftaa ko. Yeroo hundumaa gooftaatti gammadaa jedha malee ofitti gammadaa wayyaatti gammadaa jedha. Ol kaase namni goofticha barbaaddu irraa booda gammachuu kan jedhamutu mana keetti ol seena. Gammachuu. Hin baate hin gammadde hin nyaatte hin gammadde hin uffatte hin gammadde. Akkas naan jedha gooftaan bara namni keessatti hin gammanne ijoollee koo hafuura gammachuun laadhanaan.
si'a gammachiisu Yesuus nama gammachuun irra jiru immoo fuulatu beeksisa. Nama garansaa gammade fuulati fedha. Nama garansaa gadda qabu garuu fuula gurraachaa jedhama jaam. Kanaaf gammaduu barbaaddu taanaani jedha. Baakileerii dhiisi Yesuus barbaade. Xibsii irra xiksii barbaade. Gammachuun kee guutuu ta'a. Dhuguma sinitti yoo baay'ate buddeen lama caalan nyaattu. Oo baay'ate namni amma meetira lama guutne kun buddeen lama namni bitu hin jiru ammas keessa. Namni humnaa ol nyaannan gammachuu isaa jalaa bada. Ani guyyaa tokko duwwaa na qunname humnaa ol nyaadhee deemuu dadhabe. Sagantaadhaa ba'een dhuguma sinitti eebba manaa jira. Saatii 8 geenye beela mitiin ani hin beeku. Ijaarama taa'elaa olleef ta'u eebba manaa dhaqne namni kaan wajjin yeroo sana hin jiru jira hin jirre jira. Coomni muramaa muraayi lama nun geessu ne muraa fura furfuuni maal amma kunam tajaajilan muraa furfuudha amma beela ambeela warra beela bichaa targinu maal rakkanne nama qopheessan inni arfan hirra fuune soofiin ganaa jira qurxii keenya fudhan ishiin waan nu geessu nutti fakkaanne beela takkana nu gochaara waan ta'e isaan booda teenye muraa keenya fataa goone irma finnaani soofii nuu fidanii lama dhumne. Mucaan inni tokko immoo otoo as jiraate gaariidha. Maal akka irraa nyaatu hin beeku qallaa wayiiti. Namni qallaan hin nyaatu seen hin nyaatu na of galcha. Ani sadaffaan dhugaa nuun jedhe. Ati sadi dhunnaan nuyi suruma dhunnaa inni soofii. Duraa gara laalaa garaan bakka nuyi. Muraa afur fuudhannee waxii ammas baay'atu hin hata isaan beekamu. 13 ta'uu goommanni jira, dinnichi jira, maal qinceen jira, maal hin qorameen warri beeloftaan asumaan. Hunduu jira bakka. Ittuma guurri isaa ilaakin hoggana taate biddeen karaa arginu dhabnee hirma fidna. Guyyaa bee quufee quufni na cannaqe. Sinitti baaraafan. Inni irraanfadhu guyyicha. Isaan booda sadi fixuu qabna. Isaan siruma nuu dabalu maal akka tarreessa. Sadi dhugee mucaan fataa jedhee ka'ee gaafa achi dhugnee kaanu dhugaa ani ankool miti ofitti fakkaate garaan garas na jira miila kaasee deemuun nan cannaqa ijoolleen iddoo manni fincaanii hin jiru hin jedhe bakka waan kun dhumee bakka gooftaan Yesuus maal gochatti geessitee naan jedha otoo na taase maal hundi babatti nyaadhee nama akka abalutti nyaadhattan du'a mucaan fataa jedhee anarfaffaa yuunan kajeelaan ta'e nu fixee. Nuyi liqii isaatti dhumna. Guyyaa sanaa kaasee biddeennitti bu'uurraa afaan qusadhe. Dhugaa gooftaa waan du'u natti fakkaatan isaatii san. Siniif amma kolfa. Gara naati asii ba'ee waldaa dhufuu siqiqe bakka. Waaqayyo haa galatu dabarsee nan kennine biddeenitti narraa qannase. Dhufee tajaajila kootti fufe. Gar malee hoo nyaattas gammachuun keenyatamu. Yoo dhabdes gammachuun keenyatamu. Dirbamu wattoo nyaattee bakka gaarii. Quufni gar malees gammachuu keenyata. Kanaaf Iyyasuus Kiristoos yoo argattan gammachuun keessan guutuu ta'a. Gara xumuraatti fidaa. Isa nu barbaachisu argachuudhaaf waan gurguddaa sadii isinitti hima. Tokko duraan dursa mootummaa Waaqayyootti yaada keenya hidhuudha. Yesuusin argachuudhaaf duraan dursa waa'ee isaa yaadaa. Namni waa'ee yaadu dubbata. Waa'ee yaadu faarfata. Waa'ee yaadu lallaba. Jireenya tamma jiraatte hunduu waan ati yaaddedha. Namni nan sooroma dhee yaadu akkatti sooromu yaadu otoon turin sooroma. Maaliif sammuusaa soorummaa yaada akkatti sooromuu irratti hojjetaa hin barata otoon turin sooroma. Namni dibamuu barbaadu kadhachuu qaba. Kanaaf wanta nu barbaachisu gooftaan Maatiyos 6:38 isa kana fudhadhaa. Duraan dursaa yaada keessan mootummaa Waaqayyoottidha. Kan isin barbaachisu hunduu isinii kennamaadha. Lammaffaa gadi of deebisuudhaan Zakkiyoos gadi bu'e nan gadi bu'e. Nama meeqatu gadi of deebisee Waaqa kadhata. Waan barbaaddan argachuu barbaaddu taana wanti isin barbaachisu Finfinnee dhattanii hin argattan. Namni tokko yoo waan barbaadu Wallagga dhaqxeef hin argattu. Waaqa isaa achitti hojjetu asittis jira jettee yoo barbaadde inni achitti sii kenna asittis sii kenna. Allaqa. Amantii keeti murteessan. Dhageessanii
darajeen namni akka komaasiin godhu sii kadhata si gorsa si jajjabeessa waafura hamaa sirakkise sirraa ifata bilisa baata waan barbaaddu argachuudhaaf ati murteessaadha ofirratti dursi nan yaada yaadi kee nan fayya nan eebbifamaa yaadi namni tokko in kadhatamaa fi ayi ani hin fayyu nan du'a yaada keessi isaa waan biraa yaadaa nuyi waan biraa kadhannaaf yaannati yaaddu murteessaadha yaadi foonii du'a fida yaanna fuuraa jireenya fidaa jedhe Phaawulos maal yaadda gaafa waldaa dhufte in fayyu moo nan fayya jettanii yaaddu nan eebbifama moo eebbifamuu yaaddu yaadi keessan murteessaadha jireenya irra jiraattaniif sababa kan ta'e waan yaada kee irra turetu hojiitti hiikkata ani nan yaade lallabaan taa'ee nan yaade waaqayyo san yaade narratti raawwate lafaa fuudhee waaqayyo fidee sirra nan keenya owa nan yaade nan karoorse nan kadhadhe akkamittan argaddan jedhe yoo hin yaanne ta'e yoo hin barbaanne ta'e hin jiru waaqayyo na dibi duwwaa yoo jette karaa dibataa yaaddu taanaan argattu na sooromsi karaa ittiin sooroma